Abbataa Kumailaa haamleedhaan gara waltajjiitti mutumta. warra manaa naannoo dumoo maal jarana kan nu waamu eenyu jettanii keessummaa addan baafattanii warra manaa tarii faqii guuttatanii qarshii hedduu tuullatanii rafit nuuree quuffatanii akka rafnee fi manni banaa alluu sawadii qaanqee kana warra manaa namoon jiru mana keessa an ofii qofaa odeessaa kan nu waamu eenyu jettanii keessummaa addan baafattanii natoo dhufee isin gaafa lafa dheeraa abuurte hundaaf angafa ta'uuni qubee afaan oromoon dhangaa seenaa nu soorte sabboonticha sabaa ati guddaa keenya ati eeyye guddaa keenya ati gaafa ireen nuuf tolte ni dhaabbanna bar tokko siidaa yaadannoo keeti argaa jirraa marra siidaa hamoota hedduu kan dacheen baattee barruu isheerraa qabdu dhugeen machaa miti dhugaan dubbachaa jira dhugaa dubbinaasaa maarreesiif kan hin taane siidaan eenyuudhaaf ta'a afaan nawwaalame qabsoon ifa ba'e lafeetutti cabe dhiiga dhangala'e noo alii birraa isaayyaas hordofaa gaaddisaa birruufaa bodirri biifaatu ittiin jaarsa ta'e arrammoo guddisuu fi beekan gulummaafaa lataa qanee Abrahaam Tasfaayee anafaatu ka'e goonee kan muuziqaa goonee kan walaloo ijaa bara darbee ba'aa jirra haloo meerre amileen maaloo Tombora dukkanaa ibsaa saba kooti. Tombora dukkanaa ibsaa saba kooti. Maqaaf hin jiraadhan qoonqoon uumaa miti. Adeemes dadhabu tiradhee suutuma. Abdii ta'uun sabaaf anaaf kaayyoodhuma. Ani ximqataadha. Takka natti tolu takka rakkataadha. Rakkachuus bal'achuus yoo ta'e carraan koo lammii jiran keessaa lakkoofsaan tokko. Nabushu nambula jaalala biyya koo dirqama lammummaa misoomaaf nan duula dirqama koo ba'eeni mirga koo falmadha kanan godhu taanaan yoos maaf hin baradhe maafinis baradha saba koof dhaladhee eenyuuf jiraadha saba koof dhaladhee eenyuuf hin jiraadha hundee isaa jabeesseen utubaa dhaabbadha nyaachuuf hin jiraadhu jiraachuuf hin nyaadha yoo lubbuun jiraadhen biyya koo hojjedha isinoo nyaachuuf jiraattu moo jiraachuuf nyaattuula jiraachuutiif nyaadha nyaachuuf jiraachuun kun dhaloota awwaala hojiirra naaf ooshaa ergaa koo ishee kana hojiirra naaf ooshaa ergaa koo ishee kana yoo nyaachuuf jiraattan ilmaan hin horinaa yoo nyaachuuf jiraanne waan kaayin dabarraa isheen bor maal nyaatti maal saammoo ilmaan horraa aramaan midhaan hin tolchuun balleessa yoo summii aramaatti biifan maleessa biqiltuu dhaabanii yookiin sanyii facaasanii yoo aramaan dhaale maal bu'aa qabame yoo kasaaraa malee hubadhaa ilma namaa nuti addunyaa kanaaf aramaa ta'uu hin qabnu kaa hubadhaa ilma namaa nuti addunyaa kanaaf aramaa ta'uu hin qabnu kaa muka firii kan nu ta'uu qabna beekaa kan bor dhalli keenyaaf dhalli dhala keenyaa cirtee irraa soorattu arra biqilchina utuu yeroon jirtu waa'een biyya ofii waa'een saba ofii nama dhibaaf malee maaf qorraan gubata gootni mana isaa dhiisee ol qamukaatti galee niitii fuudhee ilmaan horee utuu qabu dandamatee beelaaf dheebu lafee cabee dhiiga cobsee dandamatee hundaa obsee tokkittii lubbuusaa utuu hin qusatin kan inni alagaan wallaansoo qabuu fi of jaja maaliiti waa'een biyya ofii waan nama dhibuu fi gootichi Oromoo Taaddasaa Birruume kan deebitee hin galleef tokkittii lubbuusaa kan inni arjoome biyya isaaf saba isaatiif malee waan biraa jiraame
nama dhibaa waan biyya ofii yaadnaan nama dhibaa har'a garuu xinnaachuu biyya isaaf rakkachuu saba isaa meeqa quba qaba ofa gaafannu mee deddeebinee keessa namummaanii kan qabdu akkas ta'u maleessa utuu bara Minilikii duguuggaa sanyiitiif murteeffatee ka'e Oromoon aarsi Oromoonni baalee sodaa du'aa malee irree gootummaatiin dura dhaabbanne ta'e seenaaf eenyummaan arra ittiin dhaadannu nuti jira jennee yaaduu waan fakkaatu miti. Garuu isaan sodaa malee caba lafee sodaa malee du'a lubbuu seenaaf eenyummaan keenya irratti akka nuuf darbu xiqqaatiin malee galatni gootota Oromoo durii hin dhaalchisnu dhaloota jechuudhaan seenaa xurii kennaa badhaasa uumaa kabaja eenyummaa isaanii lubbuu isaanii utuu qusatin maatirraa addaan ba'anii daangaa biyya keenyaaf eenyummaa irratti hin boonnu dhiigaan nuuf ka'anii galatni gootota darbee fi orra irra jiranii galatoomanii Oromoon duufaadha nuun jedhanii hin beekanii Oromoon hiyyeessaa nuun jedhanii hin beekan Oromoon dabeessaa nuun jedhanii hin beekanii waa akkasiin nuun moggaani maqaan dhaga'een beekon afaan namaa keessaa waa'ee jabdummaa keenyaa Oromotoo dhiyeessa Oromoon beekaadha Oromoon gootas Oromoon dureessa afaan walii beeknee garuu yaada walii wal dhaalle maleessa kanan nama aarsa beekaadha nuun jedhu akka beekaa qabnu nuti soo beeknaare akka sabab beekaa qabuutti jiraachaa jirraare dureessummaas qabnaa ormis dhugaa nuuf ba'a nuti soo ni beeknaa dureessota dureessummaa isaanii hojiin agarsiisan garuu meeqa qabnaa kunnaaf gaaffii kooti kan koof kan namoota na fakkaatan mara gaaffii yeroo dheeraa isa gubeena waadina qaammatu garaa takka uumaa takka nama takka ofitti hin gadda takka nan gungumaa takka nan mammaaqa takkas yaadan bada maaliif hin dhaladhee anaan jechisiisa uumamuu koof gaabbeen uumaa gaddisiisa nuti of salphisnee wal salphisnaan malee qomoon keenya biyyi keenya sabni keenya silaa kan ittiin boonanii innan baraa yaadaan dhukkubsadhuani waan nyaadhee buluun qoonqoof dhabnaan mini ilmaan haadhaan tokko abbaanis tokkootu caaltuudhaaf guddattu caaliif guddinaatu qooda wal gorsachuuti isaan walamatu isaan silaa kan walitti baqatu qaaniidha fira koo isaan ol ajjeesuuf walitti kakatu amantana mana dhiisa malee lubbuutiin jiraadhee utuun kana ilaalu sammuun koon boqotu nusi waaqumatu meen saba qabna biyya wal jaalladhaa waliif yaadaa jedhee labsiisaaf nan iyya wal ta'uu saba koo argadhu nan fayya sana ta'uu baannaan jiraachuu mannaati yoos du'anaaf wayya ammuma yoomiitti maaltiin abaarsaa maalumaaf diinummaan babal'achaa bula nu gidduutti waansaa sooressa qalee maaliif waamaa dhabasaaf maleessaa hiyyeessisoo namaa hiyyeessoo Iyyeessoo natu nyaataaf iyyeessa isa tokko amachuun maaliifi gaarii waliif yaadummaa dhibee waliif keenya abbootiin amantaa jechaan wal bisheessu hojjetaan waajjira sobaan lammeessu abbaa manaa fadha manaan ollaatti oladheessu kanarra maaliifni waan nama yaaddessu waaqayyoon sodaachuu dagannee ofirratti gaarii waliif yaadu safuuf wal kabajuun babbannaan nurkatti caamsaan dheeratee roobni guddide kun waan biraa miti deemsa keenyaaf fide cabbiitu nutti roobe bakakkaatu harca'e cabbiitu nutti roobe bakakkaatu harca'e namni hubannoo dhabee yaadni isaa manca'e midhaan ittoo ta'u midhaan biddeen ta'u gatiin isaa mi'aaye yoo gurguruu malee bituuf gabaa dhaqu yaaddoo namaaf ta'e maddi dubbii eessaa gara miitii badee ana ta'innaalaa jedhee maaltu yaade hundumtuu ofiisaaf akka nama dhugaa ofirra dabarsee kaa namachuuf fiiga si isheedha isaa isintu akkas godhe mali abbaan badii ana maaltu jedhe
kan ofiif bal'eesse kaan bakka buufata lafa nyaatni jiru adeemee fuunfata iyyeessi argachuuf inni sila qabu itti dabalachuuf hundumtuu wal dhiiba morkii lamaan gidduutti dhugaan bakka dhaba furdachuu sooromuu maaf ta'ee dirqamni egeree saba isaa egeree biyya isaa maaf wallaala namni ulfaadhaa jiraadhaa